Video kana keessatti namoota video erga application Kind Master jedhamuun edit gootanii booda videoon keessan upload yeroo godhamu yookiin gara YouTube akkasumas gara social media wan biroo yeroo upload godhamu isin tursiisu furmaata isaa isiniif qabadhee dhufeetiin jira. Hanga xumura video keenyaatiin waliin turaa jecha videoon keessan erga edit gootanii xumurtanii booda gara internetitti yookiin gara website wan birootti upload godhamuudhaaf maaliif akka isin tursiisu ergan isinitti mee booda furmaanni isaatis maal akka ta'e isinitti hima. Namoonni yeroo jalqabaatiif dhuftan please channelin kun channel kiyya Shimeemaan lammaffaadha. Channel kana subscribe gochuudhaan maatii channel keenya ta'a. Egaa kabajamtoota hordoftoota channel keenya application kun akkuma argitan application Kind Master jedhamudha. Application kanaan namoonni hedduu video edit gochuudhaan YouTuber ta'anii jiru. YouTuberoonni baay'een application kana fayyadamu jechuudha. Isinis itti fayyadama application baay'ee profession ta'ee fi option wana baay'ee qabudha. Application Kind Master jedhamu kanaan namoonni video erga edit godhanii booda gara YouTube'tis ta'ee gara Facebook akkasuma gara social media wan birootti yeroo upload godhan maaliif akka isaan tursiisuun isinitti agarsiisa. Jalqaba irratti fakkeenya videoowwan kanneen keessaa isa kana filanna. Videoon kun daqiiqaa 10 yoo ta'u daqiiqaa 10 videoon ta'e tokko jechuudha. Yeroo hangam namatti fudhata gara internetitti upload gochuudhaaf fakkeenya videoon kun daqiiqaa 10 video edit godhamee jirudha. Kun xumurisaa akkuma argitan daqiiqaa 10 irratti dhaabbata. Okay. Kun daqiiqaa 10 fi bakka daqiiqaa 10 guutuudha jechuudha. Eega video keessan haala kanaan upload gootanii booda xumura irratti iddoo tana tuqxanii jechuudha. Kun iddoo tana tuqxanii sana booda haala kanaan argitu. Namoonni export yeroo gootan jechuudha. Karaalee garaagaraatiin export gootu fakkeenyaaf asirratti export yoo gootan akkuma argitan daka kanatti jechuudha. About bakka jedhu kanatti megabyte 960 fudhateedha jira. Ofii daqiiqaa 10 jechuudha. Videoon kun yoo akkana siksitan jechuudha. Hanga megabyte 3968 ni fudhata. Kanaafu full HD kan jedhu kanarra yoo gootan immoo xinnoo gadi bu'a. Haa ta'u malee innis baay'eedha jechuudha. Videoon keessan qulqullinni isaa haala ol aanaa ta'een ni dabala. Haa ta'u malee upload yeroo gootan baay'ee isin tursiisa. Kanumaafu furmaan isaa maali? Yeroo baay'ee yeroo upload gootan yookiin export yeroo gootan video keessan Kind Masteridhaan export yeroo gootan jechuudha. HD kan jedhu kun baay'ee gahaadha. HD 720 kan jedhu kun baay'ee gahaadha. Asirra kaawwadha. 720 erga kaawwattanii booda tan ammoo 30 kan jettu tana gubbaarra kaawwadha. San booda ammoo iddoo kana dhuftanii fakkeenyaaf daqiiqaa 10 yoo ta'e videoon keessan megabyte 300 kan jedhu irra kaawwadha. 300 daqiiqaa 10 yoo ta'e jechuudha. For example 303 irra kaayetiin jira. Asirra keessanii export kan jettu tana tuqxu jechuudha. Export kan jettu tana tuqxu 303 irra keessanii jechuudha. Sababni isaa videoon kun daqiiqaa 10 daqiiqaa 8 yoo ta'e immoo 250 200 gahaadha jechuudha. Videoon keessan video fageenya irraa waraabame yoo ta'e video fageenya irraa waraabame yoo ta'e fi video speed qabu yoo ta'e yookiin sosochii saffisa qaban kan agarsiisu yoo ta'e garuu qulqullinni isaa akkanatti dabaluu qaba. Kunis kara oliitti akkanatti dabaluu qaba jechuudha guys. Sababni isaa videoon keessan qulqullinni isaa yoo kan fageenya irraa waraabame ta'e gad bu'uu mala. Zoom kan godhame yoo ta'e gad bu'uutu mala. Saffisa kan qabu yoo ta'e gad bu'uutu mala waan ta'eef videoowwan salphumatti studio keessa teessanii fakkeenyaaf video anamma isiniif hojjechaa jiru kan fakkaatan asuma ta'ee ofuma waraabee gadhiisu kana yoo ta'e HD kan jedhu kana irratti yoo gootan baay'ee gahaadha. Tanas asirratti deebistanii akka daqiiqaa isaatti quality isaa jechuudha. Akka daqiiqaa isaatti sirreeffatu jechuudha. Fakkeenyaaf daqiiqaa 10 yoo ta'e 300 gahaadha. 8 yoo ta'e 200 gahaadha. 250 baay'ee gahaadha jechuudha. Haala kanaan itti fayyadamaa san booda yeroo upload gootan isinin tursiisuu jechuudha guys. Kun immoo yoo baay'ate kana haala kanaan hanga xumuraa yoo gootan yookiin qixxee kanarra yoo gootan kunis haala kanaan yoo ol ka'e akkuma argitan daka kanatti megabyte isaa ol ka'a jechuudha. Megabyte jala kanaan about jedhee megabyte mul'atu kun ol kaanaan
viidiyoon yeroo upload gootan baay'ee isin tursiisaa jechuudha. Guys, viidiyoon keessan daqiiqaa 10 ta'ee yookiin 8 ta'ee yookiin daqiiqaa 5 ta'ee yeroo isin upload itti gootanii xumurtan murteessaan ta'u yookiin speediin interneetii keessanii qofti hin murteessu jechuudha. Guys, speediin interneetiin keessa yoo saffisallee qabaate inni qofti murteessaa miti jechuudha. Wanti murteessaan viidiyoo keessan yeroo edit gootan meegaabaaytii meeqan baastan yookiin GB meeqan baastan, fiilmii ta'uu danda'a, daqiiqaa 30 ta'uu danda'a, sa'aatii 1 sa'aatii 2 ta'uu danda'a viidiyoon keessan. Garuu moobaayillaan akkasitti hin hojjetamu. Muuviiwwan garaagaraa kompiitaraanis yoo ta'e haala kanaan hojjetame jechuudha. Haa ta'u malee kun ol ka'uunsaa qulqullina isaa akka dabalu beekuu qabdu. Adada akkanatti gadi bu'aa deemuun qulqullina isaa hir'achaa akka deemu beekuu qabdu jechuudha. Kanaafuu HD kan jedhu kun garuu viidiyoowwan YouTube'tiif baay'ee gahaadha. Viidiyoowwan Facebook'tiis kanaan yoo bahan baay'ee gahaadha. Fakkeenyaaf HD irra goonii tana yoo akkana siksine baay'ee bareeda ta'a jechuudha. Qulqullinni isaa baay'ee dabala jechuudha. Namoonni interneetii gaarii qabdan isa kana akkana siksitanii viidiyoo keessan yoo hojjettanii export gootan, upload gootan baay'ee bareeda jedheetiin isin gorsa. Haa ta'u malee namoonni Itoophiyaa keessa jirtan fa'aa speedii gahaa waan hin arganneef jidduu kanarratti naannoo kanatti yoo fayyadamtan HD irra gootanii jechuudha. Kunoo baay'ee gahaadha jedheetiin isin gorsa jechuudha. Turtii ana waliin gootaniif ulfaadhaa. Barnoota baay'een isin barsiisa. Chaanaalii kana subscribe gochuun hin irraanfatinaa. Viidiyoo keenya like godhaa. Viidiyoo birootii walitti deebinaa. Bye bye.